أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، كيف؟ Nagaami? Ilaagaa waan je'amu je'ame dhume maal darbannamee abdii kiyya akkami mirqaanaame? Wallahi farree nashaat akka ajaa'ibaa. Yaada qabduu hawaasaafis tahee waan qabduun akka barbaaddetti ibsadhu yaada kan ture. Akka sitti toletti. Yaada bargaa waan silaa jechuu kaani hunda fixanii yaaduma dabalataa tokko tokko darbannaa. Ogummaa feete waan feete dabalachuu dandeessa manni keeti. Ani jechuun gaa wanni isin jechuu barbaadu suma abdachiisuudha. Wanni jaamu jaame dhume waan biraatiin hin dhufne, suma jajjabeessuuf hin dhufe. Abdii keenya gartee hoggaan sitti haasa'u waa kophaa kiyya sitti haasa'utti hin jiru. Audience tiyya tana jaalattu wajjin gartee eega ati gara TikTokaa dhuftee miidiyaa kan kee gara TikTokaa eega fiddee, anaa fi hordoftoonni kiyya waan barbaachisu hundaan si cinaa jirraa, humna maallaqaatiinis, humna keenyaanis, beekumsa keenyaanis, kulliidhaan akkan si cinaa jiru baallama siifin seenaa, jabaadhuun sin jechuu barbaada. Kanuman siif dhaama abdii kiyya, gaa wanni jaamu jaamee dhume maaliin jedha. Thank you, wallahi farreen waan ajaa'ibaa jajjabina yeroo ammaa namni nama bira hin dhaabbanne asirratti anaa fi hordoftoonni kiyyas waada si seenna jee waada waan gurguddaa akkanaaf irra baatee naa dhufe, wallahi hedduu naa galatoomii jaanii isin hundi farree naa galatoomfadhaa. Farree namni hin beekne fi namni hin jaalanne hin jiru, abbaa jaalalaati. So carraa farreen yoo gitaara kiyyaaniin dhahas jee mirga qaba, lakkii naagee kabajaaniin deemaas yoo jee farree kabajaan geggeessineeti gara sagantaa keenyatti dabarraa. Farree, filannoon keeti, akkam feeta, akkam sii taana, si geggeessina moo? Filannoo teessan egaa ani filachuu hin danda'u. Gitaara harkaa qabdaa? Gitaarri makaddaatiyyaan akkamitti na jalaa hafa? Hayyee, gitaarri jiraannaan gaa hawaasni kun si yaadee jirana fakkaata. Gitaara joo jiran as jira. Mee haa gitaara ni barbaaddanii? Mee gitaara jaa barreessaa namni gitaara. Ani barbaadu tun gaaffii hin qabdu. Bakka. Garuu silaa filadhe silaa hin beeke hawwa hiyyatamaa yoo san filannoo kiyyaa yoo raawwate san. Yaa.